Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تباغضوا ولا تدابروا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله إخوانا. جي ولن جبنا، جي وللتني ولن جبنا، ولا تدابروا وللتني دويدة ولتنكلنا، ولا تنافسوا الدنيا تنكيستي ولهن درغمنا. جي أكا إمام أبي سعيد حسن ابن يسار البصري جي رحمة الله عليه رحمة واسعة، نما الدنيا دان سيچالو يو أغرتي أتي جرو آخرة سنين إسا چالي. جي لكزيف الدنيا إسا أكنا جيچون هندلغتني مسجد أقلي جيچوتين جرو ور. وكونوا تهاجي عباد الله غبرن الله تا إخوانا obboleeyyan warra rabbiif jecha obboleeyyan ta'e san irraa rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan daqiiqaa odoon ta'in obboleeyyan haqiiqaa san rabbi nu haa godhu. Amma rakkoo laal bakka tana wal waanyuu dhabuu. Jaalowwan kiyya islaamaa, san keessa qissaa bareedduu takka isin yaamu. Odoon qissaa tana isin himne ammaas takka sallu ala nabi. Akka odeeffamtetti, hadiisaa miti ana, hadiisa yoo taate jaalowwan kiyya akkana agartan ragaadhaan sahaabaa dhawee malee sitti himu. Adeero tuni istaayilatiyya nin boonaanin sin jedhan, tuni ammoo qissaadha. Gaafa tokko jaalawwan kiyya islaamaa malaayikaa tokkootu dhufe, gurbaa takka bira dhufe. Maal jeen gurbaa kanan? Waan feete na gaafadhu, waan feeten sii kannaa jeen. Waan feete na gaafadhu, waan feeten sii kannaa, garuu waanin atiif kannu kana ollaa keetiif lama godheetiin kannaa ji'in. Aya, maal feetaa ji'ee gaafatin. Wannin an fadhu mana viillaa bareedduun fadhaa ji'in. Mana viillaa takka arkadhu. Ollaan isaa mana viillaa meeqa argata jechuudha? Lama mana isaa kenniif. Ammas boruntaa isaa dhufee maal feetaa ji'in. Makiinaa ammaan tanaa latestii ajaa'ibaa naa kannii ji'in. Makiinaa abbaa takka kenneef. Ollaa isaatiif makiinaa meeqa kenne? Lama kenneef. Ammas boruntaa isaa dhufee maal feetaa ji'in. Kubbaaniyaan fadhaa ji'in. Isaaf kubbaaniyaa meeqa kenne? Takka kenneef. Kaaniif meeqa kenne? Lama kenneef. Boruntaa isaa ammas dhufe. Arraan tanoo maal feetaa jennaanini ija takka akkanarraa baastuun fadhaa ji'in. Maaliif jennaan ollaa kiyyarraa lama akka baastuufi. Rabbi irraa nu haa baraaru. Awoo qalbii teenya keessaa rabbiin histii rabbi nurraa haa baasu. Asidaa fi histii fi mirqanyaa qaraaranyaa rabbi nurraa haa qabu. Agartanii hammeenya isaa? Laa laa laa, mu'uminni kanaa miti. Obboleessi isaa yeroo jabaatee waa godhe ni gammadaa fi daa'ii ajaa'ibaa ta'ee hawaasa kanaa fi masgiida kana nama fayyadu yoo ta'e haasida ittiin ta'u wa rabbil kaaba ni gammadaaf, isa cinaa jira. Yoo namni isa dhufe obboleessoo inni hawaasaa fi masgiida kana jaallachuu nuti dura wareegamaa akkana malee wal hasaduu sammoo. Haashaa wakallaan isiniin jaa jaalawwan kiyya ka islaamaa. Tokkummaa teenya ta dhabamsiistu yoo tokko tokko hasadee.